waaqayyoo kana eegu qaba. Biyyoon asirraa dhiqamee deemu humni bishaanii haroo kana keessa jiru akka hin irratuuf, haroon kunis hireen haroo haramayaa akka isaan quunnamneef, haroon haramayaa waggoota dheeraadhaaf sababa manca'ina qabeenya uumaatiin bu'aa kennuu dadhabe, amma waan misoomeef deddeebi'e haroo kanas carraa sanarraa baraaruuf akka biiroo qonnaatti hojii amma calqabame kana milkeessuuf qonnaan bultoonni Harargee Bahaa fi Harargee Lixaa hojii eegumsa biyyoof bishaanii naannoo isaaniitti hojjechaa turan, hojii fakkeenyummaa qabu kaasitti hojjechaa jiru. Hojiin amma hojjetame kanaa fi kara fuulduraattis bal'ina sulula kanarraan kan ka'e waggaa kana keessatti hojjenneen xumuru. Hojiin calqabame kan garuu hojii fakkeenyummaa qabuu fi hojii muuxannoo gaarii nuu kenne, akkasumas egeree haroo kanaa hojii milkeessuu danda'udha. Hojiin egeree haroo kanaa milkeessuu keessatti inni guddaan hojiin amma fiizikaalaa asitti arginu kun akkaataa amma calqabame kanaan deemnaan hawaasni keenya bakka isaarraa odoon buqqa'een, odoon godaaniin biyyoo isaa misoomsachaa haroo isaarraas tajaajila argachuu qabu akka argatuuf karnatti kan finne turtii as ture keessatti qonnaan bultoonni Harargeerraa dhufan kun hojii fakkeenyummaa qabu qonnaan bultoota naannoo kanaa barsiisaniiru. Muuxannoon argame kunis yeroo haafu keessatti qonnaan bultoota naannoo kanaatiin akka babal'atuuf biiroon qonnaa yeroo kamii caalaa hojii kana deeggarsa taasisaa jira. Kara fuulduraattis kan deeggarudha. Akka keenyatti sagantaa qophii biqilaa bara kanaaf biqilaa biliyoona 4.8 qopheessaa jirra. Haga ammaatti biqilaan biliyoona 3.5 qophaa'eera. Biqilaan qophaa'u kun haroo kana keessatti inni guddaan biqilaa nyaata horii dhiqamisa biyyee eeguu danda'anii fi hawaasni keenya oomishtummaa biyyee kan fooyyessuu danda'u, horii isaa fi kan irraa kutee fayyadamuu danda'uu fi haroon kun hundaa ol humni bishaanii isaa kan dabaluu danda'uu fi bakka jiru irratti humna isaa dabaluuf biqilaa irratti dhaabuu qabna. Kanaaf biqilaan biliyoona 4.8 gannatti fuulduratti sagantaa Shaaraa Magariisaan hin dhaabbata. Bifa adda ta'een immoo haroo Wancii Dandii kanarratti kan misoomsaa jirru kun sagantaa bal'aa ta'e asitti qopheessine dhimmi dhaabbii biqilaa kun kan asittis gaggeeffamu ta'a. Hawaasni naannoo keenyaas qonna isaa gaggeessaa. Daagaawwan amma hojjetamaa jiran kanarrattis immoo nyaata horii gosa adda addaa fi biqilaawwan nyaataaf oolan muduraawwan gosa adda addaa akka dhaabaniif nuuf irratti karoorsa hojjechaa jira. Sagantaa Shaaraa Magariisaa keessatti muduraanis nyaanni horiis jira. Biqilaan biliyoona 4.8 dhaabamu kun biqilaan biliyoona 4.8 amma dhaabuuf deemnu kun inni guddaansaa bakkuma manca'inni qabeenya uumaa jiru hambisuudhaaf, uwwisa bosonaa keenyaa dabaluuf, dhibbaa jijjiirama qilleensaa akka addunyaattis akka naannoottis qabnu kana hir'isuudhaafi haroo kanarratti hojiin addaa nuu hojjennu bakka amma misoomaa jiru kunis ta'e bakka misoomaaf qophaa'aa jiru kanarratti biqilaawwan gosa adda addaa dhaabbata. Bakki daagaan kun itti hojjetame kun immoo xiyyeeffannoo addaatiin hawaasni keenya biqilaa buufata biqilaa naannoo kanaa amma qopheessaa jirra. Haroon kun umurii dheeraa akka qabaatu biqilaa kana magaalarraa fiduu, daandii dheeraa geejjibsiisuu irraasitti kan qopheessaa jirru. Kan qopheessaa jirru kun haroodhuma kanaaf oola. Keessattuu immoo bakka amma daagaa hojjenne kanarratti qarqara isaarran dhaabbata. Asitti qonnaan bulaan keenya midhaan facaafata. Muduraaf kan akka avokaadoo naannoo kanaaf ta'uu danda'anii fi appiliis bifa addaatiin jechuudha haroo kanarratti kan misoomsuuf deemaa jirudha. Kun hojii qabeenya uumaa kana sirnaan hojjechuu qaba. Utubuu qaba hooggansi sadarkaadhaan jiru. Qonnaan bulaan keenya ogeessi keenya yeroo hafe keessatti biyyoosaa eeggachaa qabeenya uumaa kana kunuunsinaan oomishtummaa midhaanis oomishtummaa biyyees haa daballu. Yeroo kamiyyuu caalaa hojiin kun bifa gaariidhaan calqabameera. Fakkeenyummaa amma calqabne kana tiksinee